بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى هيا مربي على ما تنغيار كتاب أغرتي هاريا كتاب أربعين النووي جدامو إيغلو ديمنا ويان هر آكانو تيغل لكون هجرا نبي كينا إرى أمتكم توقوفي لب أفريفي أفرتمي لما باتي شوالي ويا كراني تكفا كيسجر أكما سن أكا لكوف سورة إهاتي تكي يد ألوت نبينا إيسا تتي أما تاكما لما في دي دمي توكو باتي شنفارا ويا دي دمي سديه كيسجر ويا نهر آ كأيغلو ديم نكون guyyaa 23tti baatii shanaffaa jechuudha meeyi kitaabni nuti eegaluu deemnu kun kitaaba 40 nawaawii jedhama akkuma duratti isinii tuqee jiru kitaabni kun kitaaba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bal'achuu isaa fedhe ka akka malee bal'ate ka akka malee faca'e ka mana muslimtootaa mara keessa mul'atu yoo waa hagoo taate malee namni agartee mana isaa keessaa kitaabni 40 nawaawiidhaa hin mul'anne xiqqaa xiqqaadha duuba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaa isa barreesseef imaamu nawaawii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka waan jaalateetti akka waan irraa qeebaleetti ka ulamaa in jedhan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama tokko yoo jaalate kayrii inni dalage san agartee ka isaaf dheeressa jechuudha isaaf bal'isa kitaaba riyaadaatii fi kitaaba 40 nawaawii ka jedhamu kun kitaaba akka malee xabba'amee bal'ate eega kalaama rabbul izzati wal jalaaliitii kitaabni akka malee bal'ate kitaaba isaa kana ka biyya yahuudallee yoo dhayxe suuqii kitaaba itti gurguran yoo ati dhayxe isaa kana gaafatte ima argattu biyya agartee ka ifriiqiyaa tanallee yoo dhayxe biyyuma feete yoo dhayxee bakka kitaaba itti gurguran dhayxee ati gaafatte mana kitaabaa ka muslimtootaa bakka inni itti gurguramu maktaba kitaabaa yoo dhayxee hin dhabdu kitaaba kana rabbi bal'iseeti akka malee bal'ate akka malee faca'e zabana cufaan keessattuu inni xabba'ama namni kalaama rabbii osoo qara'u osoo quraana baratu jiru isaa kana barata kunillee kalaama rabbii fixeeti tafsiira takkiyyuu agartanii hiikka hadiisaa hin baradha jedhee namni agartee yeroo eegalu jalqaba kitaaba kanaan eegala rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kitaaba kana kayrii guddoo banii aadamiif godhe imaamu nawaawiin rabbi isarraa haa jaalatuuti nama ajaa'ibaati xiqqeessinee seenaa isaa irra ba'uun dirqama namni kun laa yadau janbahu alal ardi jedhan nama cinaachi isaa lafan keenye jedhan hirribaaf jecha hinrafu imaamu nawaawiin aleyhi rahmatullah akkanaan ilmii tanatti hin geenne akkanaan ilmiin isaa samaraan arganneef faayidaa hagana ga'u akkanaan ilmiin isaan arganneef du'ee dabree kunu arganna meeqa jira maaliin samaraa isaa argatte jennaan itti laffa'e itti cinqate barate duuba hinrafu jedhan halkanii guyyaa qu'ataa bula guyyaa keessatti darsii 12 fudhata jedhan gaafa baratu gaafa inni xaalibaa guyyaa keessatti kitaaba 12 barata kitaaba kana cufa muraaja'aa godhaa bula barreessaa bula duuba eessarra faree namni akkana hirriba eessan argata yeroo eessan argata yeroo isaa guutuu rabbiif kenne ilmiif kenne yeroo isaa guutuu ilmiif kenne sa'aatii 24 keessatti yeroo takka callaa nyaata jedhan sunis yeroo hiraabaati yeroo hiraabaati yeroo masan nyaata kalaas nyaanni isaa hagas achi booda ilmi maan waliin shaagalaa oola fincaan agartee kaa ilmi irraa isa kaasullee hin jiru xiqqaa waan qabbanaayaa fi waan kuduraa shaawaa namatti argamsiisu kagartee ilmi irraa nama shaagalu kana hin nyaatu jedhan irraa fagaata irraa fagaata jedhan waan jijjiidhaa qaama namaa keessatti waan adda addaa argamsiisee sababaa saniif agartee ilmi irraa nama shaagalu kan irraa fagaata nyaata akkasiin nyaatu jedhan allahu akbar kennama rabbiiti kun
imaamu nawaawiin akkana dalaga. Duuba isaa kana rabbi isarraa haa jaalatuuti nama akka malee ilmii rabbii kaddame duuba inni kun nama akka malee ilmii rabbii kaddame rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol isa fuudhe ilmii isaallee rabbiin agartanii ol kaase waan inni akkanatti agartanii ilmii rabbii ol qabeef jecha rabbiilleen ol isa qabe maqaan isaa aalamu duniyaa kanarratti beekamaadha bakka cufaa namni agartee kitaaba kana qara'u rahmata isarratti buusa du'aayii isaa kadhatan yahyaa binu sharaf annawawii jechaadhan beekama abii zakariyaa jechaadhan beekama imaamu abii zakariyaa akkanattiillee beekama inni kun duuba abuu zakariyaa jedhaniin immootu zakariyaa hin qabu walaa zakariyaa lahu abuu zakariyaa walaa zakariyaa lahu zakariyaa wayiitu hin qabuun fuuneyyuu osoo hin fuudhin addunyaa tanarraa gale ilmii rabbii osoo kaddamu warra fuudha irraanfateerraayi akkasii addunyaa tanarraa gale maqaa kabajaa immootu biyyi maqaa kana kenniteef osoo ilmee hin qabneillee ilmee namatti erkisuun inuma jira warri garii muhiyiddiin jedhanii isa yaaman jiraachisaa diiniidhaa jedhanii diinii rabbii ka jiraachise inni immootu waan kana ni didinaan hin jedhinaa jedhee naan hin yaaminaa jedhee maqaa akkanaa kana naaf kenninaa jedhee darajaa kiyyaa ol agartee onna fuutan jedhee dide duuba darajaa kiyyaa ol onna fuutan jedhee dide duuba hin dide imaamu nawaawiin aleyhi rahmatullah nama akkainaan jedhe an agartee kaa haqan godhuuf jedhe halaalin godhuufi laa ajalu fi hillin mallaqqabanii bimuhiyiddiin rahimahullah kana jedhe halaalin godhuu jedhe halaal keessatti hin lakkisu nama agartee maqaa muhiyiddiin jechaa kanaan nayaameef halaalin godhuu jedhe maqaana haqan godhanne jedhe warra tawaadu'a qabu akkanatti jibban duuba warra faaruu jibbu namni haga faaruu jibbutti imaanan argu jedha yaa obboleewwan keenya haga faaruu jibbutti namni imaana hin argu jedhan duuba inni nama akkanaatti faaruun jaalatu akka faarfamuun fedhu duuba kitaaba riyaadallee isa barreesse sharhii agartee imaama muslimillee agartee kaa hiikaa isatu kaahe namni biraallee ka kaa'e hedduudha innillee warra kaa'e irraayi kitaabban hedduu agartee babarreesse kitaabni isaa cuftinuu faayidaa godhateef inni dabre addunyaarraa gale immoo faayidaa godhateef kitaabni isaa mariyaan illeen bakka irraa dhabduu hin qabdu kitaabni akkaan xabba'amaan eega kalaama rabbiiti arba'iina kanaafi kitaaba riyaadaati ka hagas xabba'ame hin jiru jedhan kitaabni hagas agartee barraa'ee baafamee facaafame alama kanarra ka bakka dhayxe cufatti ati argattu kanamuu isuma qara'u kitaaba riyaadaa fa'a ka warri muhaadaraa cufti isaan deemmata namni agartee ka isa manaa hin qabne warra ilmii ta'e hin jiru isarraa waa fudhatanii bifti inni itti kaa'e illeen bifa addaati qur'aana rabbii ayatoowwan cocollee keessaa fuudhee baaban dursee eegasanii hadiissan agartee kaasanii walgalu akkasitti itti fide akka namni kun haffazuu danda'u akka waa himuuf namaa mijjaa'u afaan nama barsiisee ilma namaa kana barsiisee lafa kaa'e duuba warra akka keennaa ka afaan lugaamaa ka waa dubbatuu hin dandeenye kana jechaadha ka waa ofii baafatuu hin dandeenye ka ayata keessaa waa agartee ka gabbaafatee jechuu hin dandeenye kana sheekkolee kana agartee warroota isin agartan kana afaanitti guure duuba warri waa dubbatu kun irra guddaan ka dubbatuu ni danda'e kitaaba isaatiin kitaabni walii qabee barreesse kana rabbi isarraa haa jaalatu maaliif jennaan hadiisa babbareedaa kana baaba jalatti fidee ayata fidee ayatallee akka irraa dubbattee hadiisallee irraa dubbachuu dandeettutti bifa kanaan lafa kaa'e rabbi isarraa haa jaalatuuti irra fayyadaa kitaaba rabbiiti irra fayyadaa agartee kitaabaati jechaadha kalaama rabbul izzati wal jalaalii isatti aanee kitaabni akkaan xabba'ame kitaaba imaamu nawaawiin barreesse allahu akbar duuba kitaaba kana eegaluudhaa deemna yoo rabbiin aalamaa fedhe kitaaba arba'iinu nawaawii jedhu kana cufti agartee namaa itti hirmaatuu barbaachisa ka quraana baratuu jirullee isaa kana manaa dhabuu hin qabu isaa kana agartee osuma quraana rabbii baratu asiin isallee baratuu danda'a ka quraana buuse silaafuu isa baratuun akka malee agartee kaa isarratti muhimmiidha barbaachisaadha bakki ilmii ittiin eegalan dursi waan isa ta'eef jecha hadiisa nabii kennaa alayhi salaatu wassalaam cocollee hadiisan sahihaa walitti qabee lafa kaa'e afaan nama barsiisuudhaaf akka haffazuufillee namaa mijjaa'u
kanaafu insha Allahu ta'ala kana walid dhaamanna aganumatti raagaba abbanna waan seenaa isaa fakkaata darsi itti aanuun keessatti yoo rabbiin alamaa fedhe hadiisan eegalla ordoffiin keessan nu waliin haa ta'u isiniin jenna assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhum assalaamu ilal liqaa.